Ajandaa guyyaa namni dhuunfaa tokko nuu baasu irraa osoo wacnu umriin keenya dabra. Kanaaf miidiyaa keessan bakka inni jiru gaafadha. Rabbi isin haa jaallatu jaalala ofii Rabbi isinitti haa dhangalaasu. Baarakallahu fiikum. Sagaleen sirnaan dhaga'amaami? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baarakallahu fiikum. Wa bikum. Rabbi bakka dhaabbattan hunda barakaa itti haa buusu. Faana isin ejjattan hunda jalaa waa haa biqilan. Baarakallahu fiikum. Akkam nagaa jirtu fayyaadha qilleensi maal fakkaataa addunyaan akkam jirti namu jireenya addunyaa tana gubbatti kopha kophaa qaba namu akkuma agartuun isaa agartutti arga jireenya ofii. Jidduudhaan sagaleen xayyaaraa nu jeeqe namni magaalaa keessa jiraatu sagalee adda addaa faalama sagalee waan adda addaatiin jaatanaa'a. Baarakallahu fiikum haasaa keenyatti seenna. Bismillah wassalaatu wassalaam ala rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Ummata keenya kabajamaa, ummata ulfaataa addunyaa hunda keessatti argamtan warri reef lafti isinii bari'aa jiru baga nagaan bultanii warri reef lafti isinii dhihaa jiru baga nagaan ooltanii galgala gaarii warri halkan walakkaa jirtanii barii gaarii rabbi isinii haa taasisu warri walakkaa guyyaa jirtanillee guyyaa gaarii rabbiin isinii haa taasisu jechaa gama dhaamsa gabaabaatti tarkaanfadha. Jidduu kana miidiyaa gubbatti hedduun mul'adhu hedduun namaa keessaanis naa babarreessaa feesbuuka gubbaa tiktookiin karaa yuutuubiitiin sagantaaleen kiyya addaan ciccitaa ture sababa haala mijjaa'ina dhabuutii fi waan tokko tokkoof insha Allah yeroo dhiyootti deebi'aatiin jira sagantaa babbareedaa sagantaa gurguddaa yeroo ammaa akkuma isin beektan Miidiyaan silaa baay'ataa adeemuu qabu, heddummaataa deemuu qabu nu harkaa miidiyaan harca'aa harca'aa har'a miidiyaa akka waan hin qabneetti jirra. Mee miidiyuma tokko irraan odeeffannoo Islaamaa, odeeffannoo ummata keenyaa keessatti gara amantiitiinis jiru, odeeffannoo sirnaa irraa argattan miidiyaa tokko naa fidaa. Jira. Yoo hin jira ta'e fida, yoo hin jiraanne ta'e maan gaafatinaa. Dhaloota akkanumatti dhiifnee deemnaa? Namni yoo kaleessa tokko qabaate har'a lama qabaata, yoo kaleessa lama qabaate afur shan banata. Ummata miliyoonota hedduu lakkaa'amu kana keessaa miidiyaan tokko kan ulama'a keenya irraan dhageeffannu mul'atee takkaa dagaagee wayta inni biqilee misee asheete achumatti qaama'a nu harkaa kufe miidiyaan meeqaatama. Har'a miidiyama tokko kan hunduu maqaadhaaf ni jiru Nuural Hudaan ni jira, Hamiltan ni jira, TVn Islaamaan jira, OITn TV warra Minnesota ni jira. Garuu miidiyaawwan kun hagam jira? Ofiif jira moo ummataaf jira moo hagam hojjetaa jira? Maan gaafatinaa miidiyaawwanii kaleessa itti laffaatanii, itti dhangalaaftanii, sabbata keessan itti hiikkattanii, dubartiin mana madaamii keessa dhaabbattee osoo kaleen dhukkubuu jireenya meeqa of jala dabarsitee miidiyaa kanatti kennite. Miidiyaan wal dhabbiin namoo namni keessatti wal dhabuun ni jirti garuu har'a miidiyaawwan sun hundi eessa isaa seene? Bar silaa kan dagaagee sadarkaa afaanota Itoophiyaa keessa jiran afaanota Afrikaatitti nuu cehuu qaban. Sheekota keenya afaan Kiswaahiliitiin addunyaa Afrikaatti agarsiifannu, afaan Arabiitiin agarsiifannu, bakka silaa bakka addunyaan irraa lallabattu qabaannu nuti afaan Oromootiin nu dhabne bar. Mee wayita ajandaan dhimma Islaamaa addunyaa ka'u dhimmi waraana Iiraan, waraana Ameerikaa fi Gazzaa, waraana biyya keenya keessaa kallattii adda addaatiin Islaamumma irratti ka'u bakki nuti irraa odeeffannoo dhugaa takka argannu peejii dhuunfaa walii hordofuu malee Feesbuukaa fi Tiiktookii dhuunfaa ofii walii hordofuu malee eessa seene miidiyaawwan sun? Miidiyaa kana maan gaafanne? Nuural Hudaan maalirra jira? TV'n Islaamaa maalirra jira? Amaanaa kaleessa isni kennine eessa geessitan jettanii amaanuma kaleessa itti laffaatan maan gaafatina. Dhugaadha, itti laffa'uu keessanii waakkadhu, itti arjoomuu, itti gannaquu keessan mallaqa ee waakkadhu, ni beeka namu. Garuu har'a eessa abbaa isaa lixee? Moo nutu TikTokii fi geemii taphatamuu fi laayivii namni dhuunfaa seenuun qofa sobabnee miidiyaawwan san of keessaa darbine? Yoo isin warri katamaa jirtan, warri Awurooppaa fi Ameerikaa fi biyya intarneetni jiru jirtan, laayivii fi intarneetaan odeeffannoo fi gorsa ulamaa dhageeffattanii, ummanni keenya harki caalu baadiyyaa jira. Eessa abbaa isaatii ulamaadhaan wal arga? Barsilaa sadarkaa reediyootitti ka tarkaanfachuu qabnu. FM tokko hin qabnu har'a. FM afaan Oromoo Muslimaatiin dabarsu tokko hin qabnu. Biyya keessaa ta'e, biyya alaarraan ta'e. Waan qote bulaan keenya oorruu isaa qotata, midhaan isaa qotaa qotaa, akaafataa, ayiddataa, oorruu keessa taa'ee gabaa isaa keessa deemee gabarraa wayita galu ulamaa ittiin dhageeffatu hin qabnu bara. Silaa FM tokkocha tokko bara. Mee uummata Keeniyaa, namni Keeniyaa jirtan, uummata Islaama Keeniyaa jiru 20% caalanii reediyoo meeqa qabanii, televizyiina meeqa qabanii? Sanbira gadda bira South Africa dhaqa. Magaalaa Joobarg irraa haga magaalaa guddittii, magaalaa bareedduu Cape Town yoo dhayxan, uummanni Islaama biyya sanii hagam takka televizyiina ta'e, reediyoo ta'e, hagam akka jarri ciman quba qabdu? Biyyoota 2-3% caalle South Africa keessa Islaamni 2-3% caalu. Biyya san keessatti reediyoo meeqa jira? Televizyiina meeqa jira? Weebsaayitiin ana jedhe ka irraa fatwaa dhageeffatan. Dhaabbanni fatwaa kan majlisa keenyaallee odeeffa waan fatwaa jedhamu tokko irraa argaa hin jirru. Waggaa gara jaha torba jirra. Lakkoofsa bilbilaa tokko hin dhageenye. Dhaabbata fatwaa Itoophiyaa fi hanga Oromiyaa fi godinaatti jiru bakka irraa uummanni keenya fatwaa dhageeffatu tokko hin jiru. Eessaa fatwaa fuuta amma ati? Fakkeenyaaf ammoo yoo waa gaafadha jette, yoo Anwaarii tokkocha kophaa isaa uummata kana waggaa gara torba saddeetii wajjin mataan dhukkubaa ture kophaa isaa, osoo ulamaa addachaa meeqa qabnu. Bakka irraa fatwaa dhageeffannu, bakka bultiin nu jira. Islaamummaan jireenya, amantii ibaadaa qofaa miti, amantii jireenyaati. Osoo ibaadaa nu jireenya ta'u, maaliin bakka irraa fatwaa dhageeffannu, bakka irraa ulamaa keenya waa gaafannu, Islaamummaa irraa hubannu afaan Oromootiin weebsaayitii tokko qabna? Dhaabbanni fatwaa majlisaa weebsaayitiin isaa meeti? Fakkeenyaaf amma Sumaalee, weebsaayitii Somaaliyaa, fakkeenya uummata afaan Sumaalee beektan seenaa laala. Afaan Sumaalee. Afaan Sumaaleetiin fatwaa kumaatama tokkana guutee dachee ciisa. Google keessa seente weebsaayitii meeqaatama. Waa'ee zakaa yoo itti katabde, weebsaayitii wayituma san gasiin naqa. Afaan Siwaahilii warri beektan ni beektu. Itti naqaatiin gaafadha, fatwaa isinii gan naqa. Sagaleen ta'ee audio yookiin immoo barreeffamaan isinii deebii deebise yeroo qilleensa irratti jechuudha. Ka afaan Arabii immoo akka addunyaatti beekama. Nuti weebsaayitii sirna qabullee hin qabnu. Televizyiina duraan qabnullee balbalatti cufannee gaafachuu dhiifnee, eessa abbaa isaa eessa kee dhayxee, qabeenya nu si kennine, amaanaa nu si kennine eessa keessee badde jettee gaafachuu dhabne. Har'a eessarra akka jiru, miidiyaan miidhama meeqa akka qabu. Miseensa waggaa 8 dura yoo mallaqa walitti guurte, waggaa saddeettii san qofaan hin jiraatu. Waa tokko wanni nu gaafannu tokko hin jiru. Ajandaa guyyaa namni dhuunfaa tokko nu baasu irraa osoo wacnu umriin keenya dabraa jira. Seenaa sirnaa tokko uummata keessatti osoo hin dhiifne jechuudha. Har'aati akkuma reefsiin jedhe intarneeta qabdaa, Facebook harkaa qabdaa, biyya intarneetni akka bishaanii dhangala'u qabda, qillee akka qilleensaatti. Garuu baadiyaan uummanni kee eessa jira? Akkasumatti diiniin uummataa gala jechuu seetanii. Kanaaf miidiyaa keessan bakka inni jiru gaafadha. Nuural Hudaan har'a sagantaa gurguddaa mimmi'aawaa qophii Dr. Zaakir kutaa dhibbaatamaan lakkaa'amu. Farihaan, warra hojjettoonni, gaazexeessaa Abdulnaasir, ogeessa guddicha akka Afrikaatitti qabnu, Abul Khayri ka jennuun, Abul Khayr. BBN irraa qabee, Raadiyoo Daandii Haqaa irraa qabee, Nuur Hudaa irraa qabee, miidiyaawwalee hedduu keessatti kan hirmaatu, ogeessa lafee miidiyaa Oromoo fi Itoophiyaa kan ture Abul Khayr, bakki inni jirutti Rabbi isa haa tiksu. Obboleettii teenya Firihaa Laffaatii meeqa qabdi? Abdunnaasir, warroonni ogummaa ciccimaa qaban, dubbii beekan, jarri kun hundi miidiyaan jalaa miidhamee, miidiyaan jalaa dhidhimee, hojii meeqaatama akka ummata kanaan jijjiiruu danda'an meeqa dhabanii har'a taa'u jiran. Raadiyoo Nuural Hudaan, televizyiinni cufamee, har'a sadarkaa reediyoon cufamuu, waan itti yuutuubii gubbaa sagantaa waraabuu dhabuu jechuun fafa. Fafa. Hundi keessanirraa Nuural Hudaan galata qaba. Har'a mallaqa geemii tokkocharratti nama meeqaatama kara deemaa meeqanurraa nyaatee fixuurratti, na dhukkuba jedhee asirra bahee namni meeqaatama mallaqa sobee isin harkaa nyaatutti, hin rakkadhe jedhee uffata rakkinaa dhufee isin harkaa nyaatutti, yeroo miidiyaan tokko Nuural Hudaan sagantaa waan ittiin waraabu gaazexeessaa lama sadiin caalle ittiin ramadadhee ittiin hojjedhu dhabe jedhee, 70 viidiyoo isinirratti waraabee, sagalee isinirra waraabee, Farihaan dubbattee, Abdunaasir dubbatee, Muhammad Awwal dubbatee, yeroo achumaan cal'ifamu, abdiin ummata of duraaf yoo saba kana, ummata kanaa miidiyaa bana jedhu, ummata kanaa waa hojjedha jedhee lafaa ol ka'u, waan miidiyaa isa dura dabree irratti hojjetame yoo arge, abdii kamiin namni waa hojjeta gabbahee? Yoo nuti dhimmuma dhuunfaa fi qabeenya karaa haraamaatiin ofirraa yaasu ofirra xiyyeeffanne, yoo akkana jedhu waa dala hin dalagne jechuu barbaadeeti miti. Amma yoon akkana jedhu gariin mallaqa nyaatame maalii ta'e, dhugaadha. Rakkoon nima argama. Addunyaa tana keessatti wanni rakkoo jedhame kan keessa keessaa hin harka hin qabne hin jiru. Guutu. Namni wal dhabuun jirti. Mallaqni kararra nyaatamuun jirti. Wal dhabbii keessatti bitaa mirgatti faca'uun jirti. Garuu mana tokko waan inni faca'eef achumaan diigamee haa dhabamutu sirna moo logical? Deebi'ee uummataaf haa sirraa'uudha. Mana kana keessatti bofni na idde yoo jenne, bofa san mana kana keessaa baafta malee mana kanan diigdu, mana kanan irraanfattu, mana kana daaraa gootee biraan deemtu. Kanaaf miidiyaawwan har'a dhabamee dhidhimee poostii nama muraasaa qofaan, har'a miidiyaa sila akka diina keenyaatti nurratti hojjetu, warri Ingiliiz nurratti baase, achirraan ergaa Islaamaa dhageeffatta atam. Kanaaf miidiyaawwan keenya eessa akka inni seene hordofaa. Nuural Hudaan galata isinirraa qaba. Kaleessa itti ifaajjanii, itti laffaatanii, hundi keessan harka biraa qabdu. Innillee isinitti laffa'ee sagantaa gurguddaa biyya keessarraa qabee haga idil addunyaatti hojjetaa ture. Qulqullummaa fi quality isaa miidiyaa Itoophiyaa kan Musliimaa gabbahe keessaa dorgomaa hin qabu. Har'allee weebsaayitii fi appilikeeshiniin isaa miidiyaan Itoophiyaa tokko isaan gitu hin jiru. Kanammoo waan afaan haasoo miti, seenaatiin daawwadhaa laalaa. Ogeeyyii ciccimoo ana jedhan ka ibiddi irraa boba'u, ogeeyyii akkasii san ammatee har'a sagantaa yuutuubii gubbatti ittiin waraabu dhabe jedhee miidiyaan sun fuula keessan fuulduratti osoo isin kadhatu warwaatu addunyaarraa galuu jechuun, har'a Nuural Hudaadha fakkaata malee boru miidiyaawwan gana as bahuu taa'aniif fakkeenya. Abdii wal keessatti bulleessuu jedhama. Nuural Hudaan qophii Dr. Zaakir qofaan osoo hojjetee, har'a waan nuti bitaa mirgatti lallabnee nama muraasa finnu kanaa miti. Qophii Nuural Hudaa ka Dr. Zaakir Naayik afaan Oromootti dhibbaatamaan hiikame, Usmaan Abdullaxiif irraa qabee warroota waan sanirratti xiyyeeffatan, Ibrahim Caayaa, Caayaa Ibrahim irraa qabee, warroonni lakkaa'ee keessaan bahu, ogeeyyii ciccimoo meeqatama har'a achumaan dhabaman. Yoo nuti yeroo hunda gubbarra ulfaadha, Ustaaz Hamza, yoo nuti har'a miidiyama kana gubbaa ajandaa namni nu uumu waan xixiqqoo, waan gadhee, waan haasahuufillee dubbachuufillee safuu, kanuma qofa osoo walii gadi oolfnu, waggaan tokko lakkaa'ee, lama lakkaa'ee, osoo waan sirnaa dhaabbataa tokko gad dhaabnee dhalootaaf waa lafan kaa'in duniyaa tanarraa galle. Sa'aatiin kee dhumuun hin oolle, miidiyaa gubbatti birriin sirraa bahuun oolle baasaarta. Maaliif waan seenaa qabu irratti hin baafne? Mee gaafii isin gaafadha. Nuural Hudaan har'a mee qarqara irratti ni dhaqqabna. Sagantaa godhannee dhufna. Nuural Hudaa utubuu jechuun ispoonsara hadiisa Rasuula Rabbiiti. Miidiyaa Islaamaa tokko gad dhaabuu jechuun ispoonsara ulamaa'aati. Egeree ilmaan keetiiti. Waan silaa gaafii sitti ta'a amantii kee keessa deebii argatuuti. TikTok irra viidiyoo cicciramee olii gad yaa'u miti miidiyaan. Waan Facebook irratti barreeffama caccabaa bututaa hunda olii gadi oofanii miti miidiyaan. Miidiyaan dhooqa ati hin seenne seenee, gola ati hin dhaqne dhaqee, achii gadi guuree haqa addunyaa tana gubbaa sii baasa. Odeeffannoo aalama Islaamaa hordofuu hin dandeenye nuti agarra. Aalama Islaamaatii walitti hidhannee hin qabnu. Balbala cufannee jirra yoo nuti dhimma addunyaa wahii kaaftu dura kee dubbadhu jedha. Dhugaadha keenya dubbachuun ka kiyya dubbachuu ati natti hin himtu sababni isaa ka inniin sun anaa bar ka ati irraa dubbadhattu sun anaa. Akkamitti of dagadhee of irraanfadhee ati natti himta. Nama ofirra du'etu of irraanfata. Garuu wayita aalama Islaamaatti gabbaanee odeeffannoo addunyaa as harkifnu inni dida namni keenya gariin. Kanaaf miidiyaa Nuural Hudaa heddu deddeebi'ellee dubbatellee safuudha. Jiga seenaati, kufaansa seenaati. Nuti sagantaa qabannee ni dhufna. Nuural Hudaa deeggartu? Miidiyaa Nuural Hudaa jigaa jiru addunyaarraa dhabamuuf guutumatti shut down jedhamee yuutuubii gubbaa dhabamuuf taa'u qilleensarraa bu'ee satelaayitirraa jigee yuutuubii gubbarraallee dhabamuu deemu birrii 1000 takka qofa osoo kennine har'a miidiyaa kana deebifnee achi gubbaan ulamaa kee hayyuu kee ka dhukate ulamaa halqaa eenyu si haa fidu amma mee waraabbadhu ka warri tiktookaraa dhaqee si haa waraabu warri yuutuubaraa dhaqee si haa waraabu ulamaa kee rakkoo ganda kee keessa mudatu islaamummaa wal qabatu eenyu dhaqee si haa waraabu meet ulamaani Jimmaa miidiyaa kana gubbaa nama firee takka firee lamatu ulamaa Jimmaati guutuun Baale irraa aalima tokko yookiin Sheekh Abdusalaam yookiin Ibsaa yookiin nama muraasa wahii Sheekh Saacad akkasuma Iluu keessaa Ustaaz Kaamil Shamsuu fi nama muraasa qofa aalimni maa dhokate ulamaan sun. TikTok hin qaban, Facebook hin qaban, kana jalallee deemuu hin danda'an. Miidiyaatu silaa isaanii dirreedha, isatu silaa utubaadha. Ulamaa mee haga miidiyaawwan kun dhidhimee dhabame ulamaan dhabne isin miidiyaa kana gubbaa ulamaa gurguddaa meeqaatama seenaa isaanii bu'aa bahii isaanii barnoota isaan dabarsan hin dhabne. Dachaa sanii immoo durriyyeen nu liqimsine miidiyaa kana gubbatti liqimfamne ummata akhlaaqaan zeeroon nu deebisaa jiru namoomaan amantiidhaan waan hundaan lafan nu rigaa jiruun laaqamne kanaan liqimfamne hin jirru har'a. Mee eenyu si haa fidu duuba wayita aalimni kee wareegamu aalimni tokko du'u ta'ziyaa isaa eenyutu kabajatti godhee akka namuma paartii siyaasaa tokkotti illee maan taane. Poostiin feesbuuka gubbaa ka gandi sun maxxansee ka ganda namuu ganda ofii maxxanfata. Miidiyaan ganda irratti hin hojjetu. Miidiyaan haga humna qabu ganda keessa naanna'a. Miidiyaan yoo Arsiidhaan ijaarame, yoo Jimmaan ijaarame, yoo Harargee qofaan ijaarame wanni inni dalagu ka Oromoo guutuu yoo ta'e rakkoon qabu. Garuu maqaa Arsiitiin ijaaramee Arsii qofa tajaajila sirrii miti. Jimma qofaan ijaaramee Jimma qofa yoo tajaajila sirrii miti. Garuu Arsii miti akka maatii kiyyaatti fakkeenyaaf ani ganda keenyaatti obboleewwan kiyya wajjin miidiyaa tokko dhaabee yoo sirnaan biyya hundarraa ulamaa haga danda'een dhimma ummata Islaamaa keessa seenee dalage rakkoon qabu. Miidiyaa gandaallee hin jedhamu. Erga ergaan isaa tajaajilli isaa addunyaa hunda ta'e biyya hunda wal gahe miidiyaa gandaan jedhamu. Abbaan fedhe haa dhaabu. Bakka irraa bahu sanii miti. Aduun bakka takkaa baati garuu bakka hundaa ifti. Kanaallee dhufuu hin dandeessan abadan. Miidiyaan ka gandaati jedhameeti miidiyaa yeroo hedduu rukutaa turtan bifa gandummaatiin. Itti haa yaa'u Jimma qofti itti haa yaa'u Wallagga itti haa yaa'u Booranni kophaa isaatti itti haa yaa'u haa banatu. Garuu tajaajilli isaa Oromoo, Amaaraa, Tigree ummata Islaamaa laa ilaaha illallah jedhee haa tajaajilu. Nuti silaa bar ummanni Oromoo kuni ummata amaanaan hedduun irra jiru bar. Namni haga keenya ulamaa qabu hin jiru Itoophiyaa keessa. Silaa ulamaa'ni keenya arditti israafa ta'e kun silaa sabaaf sablammii 80 olii Itoophiyaa keessa jiru afaan 107 Itoophiyaa keessa dubbatamu kanaan haasa'uu qaba bar ulamaa'ni keenya. Amaanaa nurra jiraa bar. Haga sabni Oromoo kun ulamaa qabu, mallaqa qabu, lafa bal'aa qabu, wal dhageettii qabu, carraa meeqaatama qabu, saba meeqaaf wal gahuu dandeenyu har'a saba keenyaaf gahuu dadhabne ganda keenyaaf. Sababa bittinnaa'uu dhimmi dhuunfaa qofti isa yaachisuu dhimma garaa isaa dhimma lafaa fi lafee qofaan takaalamnee ganda keessatti hafu. Gandummaa fi sanyii fi siyaasaan osoo wal qoonnu bara kullii barjima kan osoo olii gadi oofnu. Dhukkuba kanaan osoo olii gadi naannofnu jaanjofne akka banii Israa'el waggaa 7 40 dhamaate san yatiihuuna fil ard akka waan abaarsi wahiin jiru osuma akkan olii gadi oofnu dabre yeroon keenya dabraa jira. Beekaa fi hayyuu nu qabnu goonni nu qabnu nu keessaa dulloomee dadhabee kun manatti deebi'aa jira. Kun arraba ummataa fi tuffii ummanni keenya nama hundallee jechuu baadhu arrabsuu fi xiqqeessu sodaatee mana deebi'ee jira. Yoo namni miidiyaa kana gubbaa waa badanii waa balleessee gabbayee namni waa wahii sirreessa jedhu hayyuu san gaggara galchanii xiqqeessanii dhukkee irra kaasanii ol deebisan. Yoo namni pirojektii tokko hojjetee uummata kanaaf fide arrabaan qaata shakkii itti uumanii mallaqa ittiin nyaatuuf jedhee daaraa godhanii manatti ol deebisan. Hin ulfaatu haalli kun akkanatti nu baasaa? Rabbiin dallansuun fidu rabbi dallansuu fidaa bar. Quufni kuni akka feene walirratti haasa'uun kun akka feene wal godhuu wal arrabsuun wal xiqqeessuun kuni ganaa kopha kophaa keenya nu boochisuu taa'a lakkisaa ta'a. Akki kun hin baasu lakkisaa ta'a. Akki nuti walirratti hojjetaa jirru wal xiqqeessaa jirru akka waan bineensa gargaraa boolla gargaraatii bahetti subhaanallah. Bineensa bosona keessaa katamaa dhufeetti nama hunda ciniinu. Commentii jala nama ciniina, postiin isaa nama ciniina, akka waan saree maraattee subhaanallah. Akki kun hin baasu ta'a. Yeroodhaaf sii mijaahuu danda'a nama arrabsuun nama xiqqeessu. Garuu taa'i boolla ofii qotatu jirtaa of nyaattaa taa'i. Saba kanallee xiqqeessitee dallansuu rabbiillee nutti hin harkisinii taa'i. Kanaaf bara hunda gadadoo osoo walitti haasofnu osoo takkaan kolfin osoo takkaan seeqatin osoo bareedu hojjettan jennee faaruu bareedduu waliin faarsin duniyaarraa galaa jirra osumaa wal arrabsinu gubata qofaan duniyaarraa galuuf. Abboonni keenya dabran osoo gubatan dabranii osoo bosona keessa fiigu kun osoo qabsoodhaan jaanjahu qabsaa'onni duraan dabran. Hayyootaaf beektonni nu har'a qabnullee osumaa dhibime kana wajjin gangalatan. Ilmaan keenyallee kanumaa yoo itti guddatan. Namni wal caalaa deemuu qaba dhaloonni. Huma abbaan dalage namtiyya tokko jedhan dur qorannoo gaggeessaa sababni biyyi kun jijjiiramuuf dhabee jedhee qorannoo gaggeessu faranjiidha jedhan dhufee biyya Itoophiyaa kana. Asii ka'ee Affaar dhaqee Affaar irratti research dalaguuf jijjiirama biyya kana maaltu dhooge kennu. Achii namticha gaala tikfatu tokko gaara keessa itti dhufe. Maal hojjetta wayita lafti bariite irraa galgalaatti jedheen. Ganama lafti bariinaan fuula koo dhiqadhee rifeensa kiyya filadhee filaa rifeensa keessa gadi kaa'ee gaala kiyya elmadhee eega elmi booda gaala kiyya bobbaasee muka nyaachisaa oolee galgala galaa jedhee. Borumtaallee kanuma hojjetta kanuma. Torbee torberraa torbetti ji'arraa ji'atti waggarraa waggatti kanuma ee. Eeyyee abbaan kee duraan hoo maal hojjetaa turanii jedheen. Kanuma hojjetaa turan jedheen gaaluma tiksuu. Akaakayyuun kee hoo kanuma gaaluma kana tiksan. Maarree jedheen. Isin haga sanyii tana barbaadanii lafarraa fixanitti biyyi kun hin guddatu dheen biyya walumarraa copy paste. Copy paste. Biyya akkuma tokkotti karuma tokko yaa'u haga tana lafarraa sanyii tana barbaadanii fixanitti biyyi hin guddattu jedhe. Nuti keenya dur yoo fardaan deeme katti aanu saayikilii jijjiirataa jedheen katti aanu konkolaataan deema dhaloonni itti aanu. Dhaloonni itti aanu kun xayyaaraan bararaa jedheen. Akkana wal jalaa kuta malee dhaloonni dhaloota walumatti dhaabee waggaa 50 wal arrabsu waluma xiqqeessu shira walirra xaxee wal ajjeesu lafee waliirra dhaabbatee guddatu dhiiga walii dhugee guddatu gabbatu dhaloota kanaa miti dhinka guddatu. Ba'uu qaba kana keessaa manni asin dura seenaa tokko dubbadheen ture. Kanaaf uummata keenya yeroo tokko tokko mee dhaabbadhaatiin of laala yeroo tokko tokko maal taane eessa jirra akkam taane waan jedhu dhaabbadhaa of laala. Waluma akaahuu qofa taanee bar dubbadheen ture amma durallee social media kana gubbaa sabaaf sablammii hedduu wajjin miidiyaa kana gubbaa jirra. Akka Itoophiyaa jiruu fi ollaa keenya jirullee. Namuu akka ganda isaatitti rakkoo ni qaba. Garuu akka keenyaa takka akkanatti wal xiqqeesse, wal salphise, beekaa ofii tuffatee, aadaa ofii tuffachiise, sirna gadaa isaa xiqqeesse, amantiilee as keessa jirullee hamma silaa safuu fi namoonni isaan keessa jiru guutuu dhabamsiise, akka waan biyya durriyyeen qofa dhaaltee social media kana gubbaa mul'anna. Osoo beekaa kumaatamaan biyya keessaa qabnu, jabaa kumaatamaan kitilaan qabnu, hayyuu kitilaan qabnu, waan dhufe hunda osoo arrabsinu, homa tokkocha sammuun keenya hin fudhatu. Homa tokko waa arrabsinu malee, yoo waan dhahin, waan cabsin, yoo daaraa waa waliin godhin hin ta'u. Suusii wahii qabna, suusii waan wahii rukutu, foggoruu, arrabsu, jala deemnee qonnee garagalchuu, suusii akkasii wahii qabna. Suusii fokkataadha suusiin kun. Ulamaa keenya nagartu hin callifne. Ulamaan guddaan nu qabnu hin callifne. Biyya alaatti ka wal fixu nuhi, gandaan wal qoode. Biyya keessatti ka wal fixu nuhi. Miidiyaa gubbatti ka wal xiqqeessu numa. Wannuma gaarii feene qabaannullee ajaa kanatu irra mul'ataa bara. Shittoo caala bara ajatu irra deemaa bara. Ajaan haga feete shittoo feete afuufaa oole. Beektotaa fi hayyoota caala haasa'uu hin danda'an. Homa karama isaan bahan jechootuma isaan irraa harca'e wayii haasa'a malee beekumsaa fi dandeettii sanillee qabaadheetti miti. Garuu daangaa dabarree. Daangaa dabarree hedduu garaa wal madeessine, hedduu wal fageessine, hedduu wal salphifne. Rabbiin boolla tiihii kana keessaa nu haa baasu. Hin dhamaanee gadi buunee wal harcaafne, yoo walirra dalayne malee akka waan hin guddanne, yoo wal xiqqeessine malee akka waan hin guddanne taane. Rabbiin nu hunda keenya karatti nu haa deebisu. Bakka gaarii Rabbiin nu haa geessu. Boolla keessa buune kana keessa haada rahmata isaatiin Rabbi nu haa baasu. Haada rahmata isaatiin Rabbi nu haa baasu. Dhaamsitti aanu, dhaamsi gara dhumaa, addunyaan kun gabaabduudha. Akka dhuunfaa keessanitti tasa duniyaarraa dabra namni. Guyyaa kam dhufaa jirti duuti. Abjadiin ittiin maramnee qabrii seenu tarii magaalaa ati jirtu san seenuu mala. Qabriin ati itti awwaalamuu deemtu yoona kan itti aanu, qabriin itti aanu eenyuun akka liqimsuu deemtu hin beekamu. Qabriin itti aanu. Suma fayyaa akkanuma deemu kana kama dhabamte of agarta. Akkuma tasa duniyaa dhuftee of agarte kana akkanumatti kama dhabamte of agarta. Akka Ali ibn Abi Xaalib jedhe, "Annaasu niyaamun," ilmi namaa hanga lubbuun jiru numa rafa jedhe. Gaafa du'anii qabrii seenan dammaqanii jedhe. Nama erga qabrii seenee dammaqu nadaamaa fi gaabbiin isa marsitu Rabbi nun taasisin. Namni yoo isaa fi Rabbii isaa jidduutti nagaa ta'e, isaa fi makhluuqa yookiin ilma namaa jidduutti nagaa ta'uun hin nagaa hin oolu. Dura dursoo sii fi Rabbii kee jidduutti qulqullaa'e. Salaanni isinirratti amaanaa. Namni yoo salaata Rabbii hin qabaanne qalbiin isaa qeeraadha. Qeeraa saree fi sharriitii fi tayfiin keessaa tukaanaa fi injiraan keessa yaa'u nama salaata Rabbii hin qabne. Nama afaan isaa zikrii Rabbii irraa fagaate dhoqqeetu afaan yaa'a. Dhoqqeen jecha nama diigu, hamilee nama cabsu, garaa nama gubu kanumatu afaan isaa yaa'ate keessa yaa'a, summii tufa. Namni yoo amaanaa itti kennan amaanaa namaa tiksuu hin dandeenye, amaanaa itti kennan kulli akka waan ka isaatti garaggan nyaatu. Amaanaa jechuun birrii lakkaa'amu qofa miti, dubbiin si bira kaa'amtu amaanaa. Qaamni ati qabdu kun guutuun amaanaa. Fayyaan ati qabdu amaanaa. Jaalalli ummanni si biraa qabu, amanamummaan ummanni si biraa qabu amaanaa. Biyya keessa jiraattu gara dandeetteen misoomaan ta'e, nageenyaan ta'e, kara kallattii si ilaallatuun cufuun amaanaa. Amaanaa jechuun birrii madaabaraa yookiin haadaan hidhanii si bira kaa'an qofaa miti. Amaanaa. Amaanaa nyaachuu. Kanaaf uummata keenya, haasofni illee dabree baay'ate illee, yoo qajeeluu barbaade namni jecha tokkotu isa gaha. Yoo jallatuu barbaade kumnillee didee bira yaa'a jedhe raayyaan. Kumnillee didee bira yaa'a jedhe. Nama qulqullaa'uu barbaade bishaan hamma itti kennite gahuu danda'a. Rabbiin nu haa qajeelchu, bitaa mirga keenya Rabbiin nu haa tiksu. Haga dandeettaniin waardiyyaa walii ta'aa, wal ammadhaa, walitti dhihaadhaa, rakkoo walii cufaa, wal gargaaraa. Addunyaan tanuma, tan biraan jirtu jiruun duniyaa tanuma, lammaffaa ittiin deebinu. Kanaaf yoo Rabbiin fedhee, insha Allah, sagantaa babal'aa, sagantaa gurguddaan gara YouTubeii kiyyaatiin ka walitti deebinu ta'a. Dhiheenyatti, insha Allah, sagantaa gurguddaa qabadheetiin dhiyaa dhufaa jira. Sagantaa keessatti immoo sagantaa dhuunfaa qof kiyya qofaan haasa'u osoo hin taane, ulamaa gurguddaa akka biyyaatti qabnu, hayyoota gurguddaa wajjin bifa podcastiitiin ta'ee sagantaa gurguddaa qabadheetiin dhufaa jira. Hamma silaa bakka silaa miidiyaawwan nu harkaa dhidhiman sun silaa guutuu qaban hanga ta'e bakka san cufuuf nan yaala jedhee, miidiyaalee, miidiyaa kiyya, miidiyaa Ibsaa Miidiyaa ka jedhu kaa YouTubeii gubbaatti achirratti hordofuu ni dandeessanii. Sagantaa hayyoo qabxii gurguddaa biyya keenya, waan amantii keenyaa wal qabatu, biyya keenyaa wal qabatu irratti ulamaa hayyoota gurguddaa wajjiin sagantaa bal'aa eegaluudhaaf deemaa jirra. Sagantaa yeroo dheeraa, sagantaa akkaan isin ijaaru, hamma danda'ame, hamma danda'ame bakka wahii cufa jedhamee yaalamu, insha Allah, torbirraa torbetti biidi sagantaa lama sadi, ji'arraa sagantaa gara torba saddeetii bifa saniin kan dhiyaannu ta'a idni Rabbiitiin. Ibsaa Miidiyaa ni beektanii, miidiyaa YouTubeii kiyya, YouTubeii namni maqaa adda addaatiin illee baay'isee bana, Ibsaa Miidiyaa kan jedhu achirratti ka wal agarru ta'a, insha Allah. Ma booda walirraan fagaannu. Nagaa Rabbii keessa naa bula, nagaa Rabbii keessa naa oola. Cufa keessa Rabbiif jedhee isin jaalladha. Baarakallahu fiikum. Bitaa mirga keessa Rabbi isinii haa eegu. Waan garaan keessa yaadeen Rabbi walitti isin haa baasu. Shiraa fi sharri isin xaxamu Rabbi najaa isin haa baasu. Tika ofii keessa Rabbi isin haa kaa'atu. Nama Rabbiin illee ofirratti eegee Rabbi illee isa eegu Rabbi isin haa taasisu. Waan ati guddatteen haa wallaalanii guddadhu, fagaadhu, bakka jabduu gahi, bakka yaadde olitti of argi isiniin jedha. Naa ulfaadha, galatoomaa hagana teessanii na dhageeffatuu keessaniif. Baarakallahu fiikum. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.